Akkam jirtan daawwattootaa fi kabajamtoota jaalatamtoota OIB irraa qophii tulluun maal jettii qabannee isiniif dhiyaanneeti jirra. Qophii tulluun maal jettii keenyaatiin kanaan booda yeroo wixataa hunda kan isin biraan geenyu ta'a. Arraa wixataa irraa kan anaa fi waa'ila kiyya lalisaa sabaa istiidiyoo keenyatti argamne mata dureewwan torbaan kana biyya keenya keessatti deemu jiru afur qabannee isiniif dhiyaanneeti jira. Mata dureewwan keenyaas yeroo ammaan tanaa wal dhabdee mootummaa federaalaa fi wal dhabdee waraana naannoo TPLF jidduutti deemu jiru wajjin akkasumas ajjechaa fi hidhaa ilmaan Oromoo irratti akkasumas abbootii qabeenyaa Oromootii fi hayyoottan Oromoo ajjeesuu irratti xiyyeeffatee wajjin kan wal qabatuu fi akkasumas yeroo ammaan tanaa Oromoon gama lamatti waan baatee fakkaata kan jirratti gama lamaan isaan tibanis cinaan tokko gama Abiyyi waan deeggaran fakkaata cinaan tokko ammoo yeroo ammaan tanaa sirni amma nu fixaa jirus sirna nafxanyaa kana kan ummata fixaa jiruu fi akkasumas sirna nu fixaa ture asoo kun nu fixaa jiru akkamiin sirna dabre balaaleffannaa waan jedhu irratti jechuudha kan qabannee isiniif dhiyaanneeti jirru. Ammoo kan dhumaarratti ammoo hegereen Oromoo fi Oromiyaa maal ta'a isa jedhu irratti akkasuma daawwattootaa fi kabajamtoota keenya amma taatee mata dureewwan tokkoffaatti yoo kan deebinu ta'e mata dureen keenya kan tokkoffaa kan irratti xiyyeeffatu waa'ee wal waraansa mootummaa federaalaatii fi akkasuma mootummaa naannoo TPLF jidduutti erga eegalee ji'a tokko ol gaheeti jira. Taateewwan kun erga isaan wal mormuu eegalanii kunis kaantu kaaniin badii qaba kunillee kaantu kaaniin badii qaba jechuudha. Waliif ajajamuu dhabanii namayyuutu mirga ifii falmachuuf mootummaan naannoo TPLFis mirga ifii falmachuudhaaf mootummaa federaalaatiif hoogganamuu didee wajjin wal qabatee wal gaarreeffannaan isaanii gara wal waraansaatti ceeti ture. Wal waraansa kanaanis lammiileen hedduun qe'ee fi qabeenya isaaniirraa buqqa'uun akkasuma lubbuuleen kumaattaman hedduu itti dhabamuu akka OIB'tti nutis gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Akkasuma yeroo ammaan tanaa mootummaan federaalaa maqalee akka dhuunfatellee dubbataati jira. Haa ta'u malee akkasuma aangaa'onni naannoo TPLFis maqalee yeroo ammaan tanaa hanga tokko dhuunfataniis guutumaan guututti hin dhuunfatamne wanti jiru gamanaanis ni jira. Kana hunda bal'ifnee kan isin biraan geenyu ta'a. Mootummaan federaalaa seera kabachiisuun je'ee mootummaa naannoo TPLF wajjin wal morkee keessa galee waraana labsuus TPLF harka kennuufii hin dandeenye. Sababan kanaan yeroo ammaan tanaa wanti biyya keessatti tahaa jiru waan hedduu nama yaaddeessu. Talagaamee daawwattoota keenya dhimma taateewwan gurguddaa kanarratti akkasuma waa'ila keenya lalisaa sabaa akka na bira jiru isin timeetiin jira. Amma mee taateewwan kanarratti lalisaa sabaa maal jaa kan jirratti isatti isin dabarsa. Egaa daawwattoota keenya jaallatamoo wanti tahaa jiru akkuma gartee hundi keenya waliin agarkaa jirrutti haalli gartee lola naannoo Tigraay mootummaa federaalaa jidduutti tahaa ture. Lola gartee akkaan hawwaatiif lubbuu namaa hedduu galaafatee fi qe'ee fi qabeenya irraa buqqisee uummanni gartee baqatanii biyya Sudaan galanii. Egaa daraartuu lolli TPLF fi mootummaa federaalaa jidduutti ta'e lolli kun lola gartee olaantummaa seeraa duwwaa hin taane anaatu isinirra jira anaatu olaantummaa TPLF kuffisanii olaantummaa nafxanyaadhaa olaantummaa TPLFin bakka buusuudha. Lolli kun gartee ka godhamaa jiruuf lola gartee saamicha lafaati. Kanaaf gaa kun jidduu kana akkuma gartee nuti shakkaa turu jidduu kana mul'ateetti jira. Mootummaan naannoo Amaaraa kan mootummaa federaalaa dhuunfatee jiru harka bu'ee gartee mootummaa biyya Ahmad gara harkatti oofaa jira. Ta'uudhaan lafa gartee naannoo Amaarraa duraan nurraa muramte TPLF nurraa fudhatee sandeeffachuudhaaf duula hamaa godhaa jiranii lafa akka qobboo walqaa'itii fi lafoota baay'ee to'annee jira lafa kanarraan buqqaanuu laftuun seeraanis nuuf kan namu qabdii jedhanii gartee abjuu lola kanaa ifa baasanii jiranii. Lolli kun gartee lola olaantummaa seeraa kabachiisuu otoo hin taane lola gartee saamicha lafaatii fi babal'inaa lafaatii jeetiin ilaala akka hiyyatti. Kanaaf gaa lolli kun lola ammallee dhaabbatee lola itti fufee jiru waan ta'eef lolli kun lola lubbuu namaa hedduu gaagaa ture. Kanaaf gaa lolli kun hundinuu naannoo kaabaatti haa ta'u malee akeekni lola kanaa Oromiyaa irratti deebi'uudha. Lola kaabaa kana xumuranii jechuudha. Humnoonni federaalaatii fi mootummaan nafxanyaa walii galan kun jechuudha. Kanaaf gaa lolli kun walumaa galatti TPLF waggoota 27 kan gartee waggaa 27 biyya tana qabsaamaa turteef waggaa 27 gartee biyya kanarraa qabeenya fudhattee Oromiyaa irraa
qabeenya fudhattee naannoo isaa naannoo Tigraay ijaarrataa turte qabeenya gurguddaa biyyattii achitti kuusaa turte warshaaleen dabartee wantoota adda addaa agartee achi koofachaa turanii Amaarris gaamma dabareen teenya yeroo nu gahuu qabdii waan jedhu saniif jecha mootummaa biyya keessatti of ijaaranii lola naannoo Tigraay irratti bananii lola kanaan gaa olaantummaan sirna nafxachaa tan duru tan gartee qofti tan gartee wayyaaneen boolla irra deebite biyya irra deebite tan gartee boolla keessatti awwaalte san deebisuudhaaf abjochaa jiranii akkasuma deebisuuf abjochaa jiran gaa aangoonni isaanii aangoonni gartee Amaaraa jidduu kana waa dubbachaa jiranii lola kana dafnee xumurreetti gara Oromiyaatti deebinaa jiraniiti lola kana gaggeessaa jiran jechuudha. Walumaa galatti lolli kun lola babal'ifannaa lafaati jeetiin fudhadha. Kanaaf gaa kana waan itti milkaa'an natti fakkaatanii wanni kun wal dhabdee daangaa itti eegala lola kana geessan lolli kun darankuu gama lameenittuu hammaataa deema maaliif jennaan lafti lafeedha namuu lafa isaarratti ni hundu'a waan ta'eef jecha TPLF gartee laaftutti lafasii naftanyaaf dabarsitee hin kennitu gaa lolli kun itti fufa jechuudha. Gara biraatiin jidduu kana mootummaa biyya ammadiin lafa sana dhuffannee jira lafa kana gartee nuuf seeraan lafti lafa Amaaraa waan ta'eef nu mallatteessachaaniitti jiranii egaa kun gartee isaanillee olaantummaa seeraatiif gaggeessinee malee nuti lafa kana gartee naannoo Amaaraatiif deebisuudhaaf mijanii dura dhaabbannaan takka isaan gidduutti waan tokko mul'ataa turanii wanti kun gartee darankuu lola kana hawaan hammeessu malee waan gartee lola kanatti ibidda deemaa jiru kanatti bishaan naquu miti. Kanaaf lolli gartee asii achi booda lolli hammaataa deema jeetiin ilaala akka leellisaatti jechuudha. Kanaaf gaa abjuun naannoo uummata naftanyaadhaa lolli kun lola dhaabuuf deemanii miti. Lola gartee Tigraayitti eegalee kan Oromiyaadhaaf deemu jechuudha. Isaanis akkuma Oromiyaa gartee wayyaanee waggaa 27 saamtee gartee qabeenya qofatte isaanis qamadii Oromoo gartee saamanii albuudaa fi buna Oromoo hunda saamanii naannoo Amaaraa gabbisuu barbaadanii kanaaf gaa lolli olaantummaa seeraa kabachiisa jan hin jiru jechuudha. Lolli bakka san deemaa jiru lola babal'ifannaa daangaatii fi anaatu humna qaba anaatu jabaadha anaatu dhiitee sibiilcha waan jedhanii jechuudha. Dabareen tiyyaa waan jedhan fakkaate warra Amaaraatiif lola kana akkasitti nu badhachuu daraartu. Tole akkuma atu jette dhugaadha. Yeroo ammaan tana wal waraansi kaaba TPLF fi PP jidduutti deemutti jiru kuni wal waraansa sabaa fi sabaa jennee hubachuun ni dandahama akkamitti yoo kan jahamu ta'es seera kabachiisuu haa ja'u malee mootummaan ifaan ifatti aangawoota mootummaa kan akka gaadduu ja'amu yeroo fuula FB isaarratti hammaxanse yeroo ammaan tana wanti xiyyeeffannaan inni isaan irratti deemaa jiran akkuma waa'illee fayyadalisaa sabaa je'etti isaan katti walolan kaaba biyyatti haa ta'u malee wanti isaan walolaa fi jiran biyya naannoo Oromiyaati. Oromiyaadhaaf jecha wal waraanaa jiranii akkuma atu haastee turteetti yeroo ammaan tana wal waraansi achitti deemu jiru akkuma isaan dubbachaa turan yoo TPLF kan cabsinu tahee gaddeebinee inuma maqaa xiqqaadhaan uummata Oromoo bal'aa kana gaddeebisee nuti kanneen qoshaasha garbuu yoo Tigraay kan cabsinu tahee qoshaashni garbuu guyyaa tokko nutti hin fudhatu waan je'eef saniif ilaalcha isaan uummata keenyaaf qaban ni ibsaa guutumaan guututti lolli kun lola seera kabachiisuuti moo ammas akkasuma lola sabaa fi saba jidduutti deemu jira moo dhuguma lola lafa Oromoo saamuudhaaf uummanni kun wal waraanaa jiran kan jiru jecha isaa kanarraa hubachuun waan ulfaataa namatti hin tahu kanumaan goolamna mee ammas akkasuma mee helelisaa yeroo ammaan tana akkuma waliin quba qabnutti wal waraansi mootummaa naannoo federaalaa fi mootummaa TPLF jidduu qofatti osoo hin taane akkuma hayyoonni hedduun wal waraansi mootummaa naannoo federaalaatii fi mootummaa naannoo TPLF jidduu deemaa jiru kun gaanfa Afrikaa harraasu jaanii sodaachaa turanti dubbachaa turanti yeroo ammaan tanaaf lolli isaanii isaan lamaan jidduutti ta'e kun gaanfa Afrikaatti illee cehee Suudaanii fi Itoophiyaan akka wal waraanaa jiran yookaan ammoo wal waraansi Suudaan Itoophiyaa dhoowuudhaaf qophii irra jirtu waan jaamu akkasuma miidiyaan guddaan addunyaa kan ta'e Aljazeeraalleen kaleessaa fi arrallee waan san irratti xiyyeeffatee gabaasaati jira. Mee waan kana akkamitti ilaalta uummanni keenya mee akkamitti hubachuu qaba mee ati akka gaazexeessaa OIB tokkotti mee daawwattoota keenyaaf ifa godhe waan kana. Gara tobi daraartuudha lola kana keessa otoo hin baane
ummanni naftanyaa kan mootummaa federaalaa dhuunfatee aangoo guututti biyya sanii dhuunfatee jechuu dandeessa guutumaa guututti dhuunfatanii gara ittiin barbaadanitti mootummaa federaalaatti oofaa jiranii mootummaa biyya hamma ittiin durfamu eega dhuunfatanii booda amaarrii waan barbaadan godhaa jiranii gaafii mootummaa kana gaafatan hundaa'u deebisaa argachaa jiran jarri jechuudha warri naftanyaa kun jechuudha. Ilmaa duulli isaan gartee gaggeessaa jiran lola dhaabbatu miti sabaaf saba jidduutti madaa uumuudha. Fakkeenyaaf amma Shawaaroobii dabalatee waajjirri gartee guddaan naannoo Amaaraa Finfinnee teessuma godhachuu qabaa jechaa jiranii wanta jaan hundaa'u itti milkaa'anii turan maaliif waan amma dura gaafataa turan mootummaan federaalaa hundi guutaa fi dhufee kanarraa egaa uummanni kun mootummaa kana dhuffanne aangoo teenyatti fayyadamuu qabna saamicha keenya kan duraan san Amaarii daangaan qabu jedhanii duraan yeroo dubbatanii lafti Amaaraa guutuu lafa teenyaa Oromoon biyyaan qabdu miseeskaaritti haa galtu tarii Booranaa fi Wallagatti haa galtu waan jedhanii dubbachaa turanitu jira. Kana egaa abjuu isaanii kana bakkaan gachuudhaaf jarri humna waraanaatiin jabeeffatanii mootummaa federaalaa gaafa qabatan mootummaa nagara fadhanitti oofuudhaaf abjochaa jiran fakkeenyaaf Haayile Sillaasee ofirra seenaadhaan Oromoodha jamaa jira waggaa 44 biyyisan sirna bittaa naftanyaa jala galcheeti naftanyaa waggaa 44 biyyisan akka barbaadde godhaa turte gaafuma Haayile Sillaasee jechuudha. Kanaaf Abiyyi Ahmedis mootummaa akka mootummaa Haayile Sillaasee dhaabbatanii mootummaa akkasii godhatanii jalatti Oromoo miidhuudha kaayyoon isaanii jechuudha. Abbaan fedhii Oromoo ta'e eega sanii gad muummicha ministeeraatii gadi dhuunfatan aangoo gara barbaadanitti oofuudhaaf aangoo guddoo fi humna guddoo qaban jechuudha. Kanaaf gaawwanni mul'achaa jiru waan gartee sirna dabreerra hamaate wanni calaqqisaa jiru sirna dabre keessatti Oromoo gabroomsuu malee biyyan qabduu miseeskaarraa dhufanii hin jenne qaaniin guddaan Oromoo mudachaa jira jechuudha. Kanaaf gaawwanni kun balaa guddaa sabaa fi saba jidduutti fakkeenyaaf uummanni Oromoo waggaa 150 madaa guddaadha qaba naftanyoota. Kanaaf gaa madaa kaleessaa san deebisuudhaaf deemanii lolli kibbaatis akkuma seenaan dubbatutti biittuun gaafa duraa Itoophiyaan turre Abasiiniyaa turte gaafa Abasiiniyaa turte uummanni kun waggaa meeqaaf waggaa 1000 wal waraanaa turan Tigraay fi uummanni Amaaraa jechuudha. Olaantummaa tiyya taataatu tiyyaa olitti jechuutti wal waraanaa turanii erga gartee gaa olaantummaan gartee Abasiiniyaa Minilik jalatti kuftee Minilik gartee gara Oromiyaallee dhufee Oromiyaas qabatee maqaa Itoophiyaatiin jechuudha biittiin guutuun harka Amaaraatti kuftee Amaarri gaa waggaa dheeraaf biyya san bulchee biyya san saamaa ture. Olaantummaan gartee Amaaraa Tigreedhaan harkaa fuudhamte jechuudha. Dargiin harka baatee dargiidhaan Tigreen harkaa fuudhamte jechuudha. Tigreen gartee olaantummaa tana gaafa fudhatteef jidduu Amaarri rafaan jiranii lafoota Oromiyaa keessatti gartee bakka hundatti alaabaa isaanii dhaabbatanii teenyaa jedhanii dirree banii utuma aangoo hin qabne nu falmaa turanii. Arra gaafa aangoo kana dhufanii guutuutti aangoo dhuffatan kaayyoo isaanii dura aangoo federaalaatu dhuffachuudha gaafa aangoo dhuffatan abjuu isaanii san gartee abjuu Minilik Haayile Sillaasee san hojiirra oolchuudha. Kanaaf gaa wanti deemaa jiru abjuu isaanii sun hojiitti hiikuudha. Kanaaf gaa uummata Oromoodhaa tuffatanii lola gartee Tigraay kana finnee daddafnee Oromiyaatti deeffannaa waan jiru dantaa isaanii guddaan Oromiyaa keessa jirti. Maaliif manni uummata miliyoonaatti lakkaa'amtu Oromiyaa keessa jira magaalaa Finfinnee dabalatee akkasitti manni Finfinnee dhuunfachuu deemu jechuudha. Asiin gara manjaar kanaanii Finfinnee guutuutti to'atanii harka galchuu barbaadan jechuudha. Akkuma isaan abjochaa jiran kaartaa irra kaasanii kaartaa Finfinneedhaa gara mootummaa naannoo Amaaraatti dabalanii shawaan teenya waan jedhanii abjoo akkasii qaban jechuudha. Kanaaf gaa gulufaa jiranii jidduu kana immoo wal afaan bu'isni tokkoo fi walbubbutuun takkaas ni jirti mootummaa naannoo Phiphiiphuma naannoo Amaaraatii fi Phiphiiphii naannoo Oromiyaa jidduutti jechuudha. Kanarratti gaa wanni kunis hangam takka dhugaadha gaafa fageenyaan wanni beekamu jiru siyaasa ta'uu danda'a. Muummichi ministeeraa lolaa kana xumurree lola TPLF xumurree deebinee filannoo gaggeessina jee gurra addunyaa gawwoomsuudhaaf fi uummatallee gawwoomsuudhaaf waa hedduu dubbachaa jira. Kanarratti gaa wanti amma deemaa jiru guutumaa guututti waan hamaadha. Kanaaf gaa gaanfi Afrikaadhaa kun kufaatii guddaa keessa jira. Akkuma turetti Suudaanitti tarkaanfatee Suudaanis gartee lafa kiiloomeetira 200 fudhattee jirti jedhanii dubbatamaa jira. Kanaaf gaa Suudaanis wanni deemtuuf babal'inaa lafaatitti deemti. Isis gartee laftummaan gartee Itoophiyaa tanaan waldaan geessu hundinuu lafa seeraan daangamee daangaa seeraa waan jiru natti fakkaatu. Maaliif sirni kun bakka hunda keessa harka naqatee Oromiyaa Suudaanis bakka hunda harkatee waa saammachuu barbaada. Kanaaf gaa isaanis gartee carraarraa kanatti fayyadamanii carraa gartee lolaa fi lolli mootummaa naannoo federaalaatii fi mootummaa naannoo gartee TPLF jidduutti deemu lolaa kana sababeeffatanii isaanis lafa isaanii fudhachuudhaaf gaa lafa hanga tokko to'atanii namarraa buqqisanii itti jiranii. Kanaaf gaanfi Afrikaan guutumaa guututti yaaddoo keessa jira. Yaaddoo kana gaanfa Afrikaa kana yaaddoo kana keessa galche sirna naftanyaa kana
Kanaaf sirni naftanyaa biyya saniif yaaddoo guddaadha. Kanaaf sirni naftanyaa olaantummaa isaa tan hin jirre san leellisuu dhiisee yoo kan gartee hin taate gaanfa Afrikaa sun guututti booraa jechuudha. Kanaaf gaanfa Afrikaadha gara waraasaatti galee jechuun hin dandeenye jechuu guutumatti. Kanaaf biyyi san tasgabbii keessa hin jirtu jechuudha. Sirni kun hanga sirni kun jiru biyyi sun tasgabbii keessa hin jirtu. Kana fakkaata gaa akka yaada kiyyaatti kana waan jaalattu. Tole lalisaa dhugaadha waan hedduu kaastee daawwattoota YBTF ifa gooteeti jirta yeroo ammaan tana uummanni Oromoo yeroon tokkummaa isaatiin keessaa fi alaan wal qabatee tokkummaa isaatiin cimee sirna amma deemaa jiru kana tokko cinaa osoo hin dhaabbannetti hayyoottan isaa mana hidhaa keessaa baafachuudhaan akkasuma paartiilee isaa jalatti mataa qabachuudhaan tokkummaa isaa gaggeessee mirga isaa kabachiisu yeroo ammaatii carraan inni qabu carraa kanatti fayyadamuu qaba. Mee amma gamanumaan waa'ee yeroo ammaan tana Oromoon cinaan tokko yeroo ammaan tana akka fakkeenyaatti namoota hedduu fudhachuu dandeenya cinaan tokko uummata paartii biyya bulchaa jiru paartii badhaadhinaa tanaa fi sirna deeggartoota Abiyyi tahanii uummata kaan irratti wal falmiitu akkasuma ammoo namoonni tokkos hedduun uummata ammoo paartii Abiyyi fi akkasuma namootaan deeggartoota isaanii wajjin wal mormii dhalate kuni yeroo ammaan tana sirni duraan nu fixee ture sanii sirni amma jirus nu fixaati jira sirni duraanii nu fixus nuti lachuutu ijattiin gargar baasnee ilaallu hin qabnu saniifu eenyu cinaa dhaabbachuudhaaf fedhii hin qabnu waan jee uummanni Oromoo jidduu kanatti wal mormii dhalatee jira akka fakkeenyaatti dhiyoo tana konferansii taa'umsa artistoota Oromoo kan godhame sanirratti artistoonni duraan akka qabsaa'ota Oromootti Oromoodhaaf sagalee tahaa turan qabsoo garagaraa gaggeessaa turan yeroo ammaan tana sirna TPLF balaaleeffachuudhaan sirna amma jiru kana cinaa dhaabbachaa waan jiran fakkaata. Mee waan kana hoo mee ati lalisaa akkamitti waan deemaa jiru kana akkamitti ilaalta yookaan akkamitti hubattamee daawwattoota keenya ifa godhe? Egaa ani waan kana gara lamatti ilaala. Mootummaan TPLF waggaa 27 kan biyya keenya bitaa uummata keenya saamaa miila irraa muraa rakkoo guddaa irraan gahaa ture. Mootummaan TPLF wayyaaneen diina Oromooti kana namuun hin haalu akka lalisaattis diina keenya jeetiin fudhadha. Garuu haa ta'u mootummaan yeroo ammaa uummata keenya fixaa gocha takkaa hin raawwatin manguddoo waggaa 80 ijoollee dabalatee nama Oromoo hunda salphisaa jiru mootummaa amma jiru kana. Mootummaan kun uummata Oromoo fixaa ajjeesaa sirni kun sirna gartee faarfamuu hin malle sirna gartee uummata Oromoo irratti duguggaa sanyii raawwatee guyyaa tokkotti nama 700 ol uummanni Oromoo awwaallateeti jira. Kanaaf sirni kun dhugumatti sirna balaaleeffatamuu qabudha. Itti aansuudhaan garuu sirna kun gaafa kana balaaleeffannu kan amma biyya keenya bitaa jiru kan biyya keenya bulchaa jiru kunoo akkami jennee laaluutu nurra tureete. Kan amma gartee biyya keenya bulchaa jiru mootummaa wayyaaneen waan waggaa 27tti gartee hin dalagin san caalatti dalagaa jira. Wanni morminuuf TPLF jaalanii hin taane jarri lachuu waraabessa irra gartee gaarii miti. Oromoon yeroo kamuu caalaa yeroo ammaa dhumaa jirti yeroo ammaa salphifamaa jirti. Mana hidhaa keessaa Oromoo gabbaasanii ajjeesaa turanii akkuma gartee jidduu kan argaa jirutti barataa Oromootii fi nama Oromoo hundaa salphisaatti jiran jechuudha. Kanaaf namni arra TPLF arrabsaa sirna biyyi leellisu dhugaa dubbachuudhaaf waan fayyaa qabu itti fakkaatu. Maal jennaan Oromoo kan dur caalatti waan waggaa 27 TPLF keessa hin ta'in amma argaa jirti jechuudha. Kanaaf gaafa TPLF yakkamaan seera jala jiraataa ajjeefamuulleen dirisi don taane mana hidhaati fuudhamee akkatti Oromoon gad darbamu Oromoon amma bakka hundaa laga hunda keessa Oromoo tonyaawa jechuudha bishaan hunda keessa darbaniiti. Kanaaf sirni kun dhugumaa dubbachuudhaaf hedduu hamaadha. Namni sirna kana faarsu yatti nama garaadhaaf bitamee dantaa saasanii jechi sirna kana leellisuu na fakkaata. Kanaaf lachuu waraabessa Oromoo lachuu faarsuu hin qabu akka hiyyatti jechuudha. Lachuu diina Oromoo turanii kunis tokko wayyaaneen TPLF diina Oromoo kakaleessaati. Sirni laftanyaa sirni biyyi gartee amma harkaa qabu kun irratti mootummaadhaa kun Oromoo waggaa lameen kana Oromoo guutuutu neetwoorkii irraa hidhanii haalaan salphisaatu jiran jechuudha. Kanaaf nama sirna kana faarsaa wayyaaneedhaan juntaa jedhuun an dhugatti lachuu jundattiin beekaa mootummaan hamaan fi Oromoon irratti xiyyeeffatu yeroo ammaa kana mootummaa Abiyyi jechuudha. Maal jennaan waraabessi kaleessa nyaachaa ture waggaa 27 biyya isaatti galee gosa san keessa jira. Waraabessi amma gartee Oromiyaa keessa caasaa diriirfatee uummata Oromoo halkanii guyyaa nyaachaa jiru warra PPP kana jechuudha. Kanaafuu
sirna kana keessa ta'anii sirna kaleessa arrabsuun waan hin danda'amne kun if gowwoomsu jiran uummanni Oromoo eenyutu diinaa eenyutu irra hamaadhaa ni beeka. Kanaafuu sirni kun sirna TPLF irra hamaadha. Kan waggaa lamatti Oromoo kanatti hiraarsee Oromoo kana nyaatee salphise kun waggaa 27 akka TPLF sun yoo bulchu taate asirra dhaabbattee waggaa lameen kanarra dhaabbanne tilmaa waan dandeenye jechuudha. Kanaafuu sirni kunis sirna badaadhaa hamaadhaa sirna uummata Oromoodhaa nyaachaa jirudha. Kanaafuu fudhataman qabuun jaanaan warreen gartee mootummaa kana keessa dhaabbatanii mootummaa kaleessaa arrabsan jechuudha. Kanaaf dhaamsa kiyya uummata warra akkana kanaaf dhaabbadhaa laalaadha. Kaleessa maaltu ta'a ture wanni kaleessa hin raawwatin tanarra warri kaleessa raawwate tanarra raawwatin hin jirtu ittuu caale malee jechuudha. Kanaaf kana gartee egaa ni arganii ni beekanii jeetiin fudhadha. Maaliif namoonni kun namoota kalee qabu mooraa Oromoo keessa turan ni ruguddaan isaaniiti. Odoo beekanii garaadhaan bitamanii kana godhanii kun garuu isaaniif hin ta'u uummata Oromoo gartee waa hundaa bareecheeti beeka. Kanaaf karaarra jiran karaarra daandiin sarara jiran karaarra isaa dhaabbatanii gaarii daandiin kun. Tole Lalisaa akkuma atuu jettetti yeroo ammaan tana dhugaadha Oromoon gamanaa fi gamana qoodamiinsa irratti yaada bal'aa kan ta'etti jirta. Warroowwan yeroo ammaan tana sirni amma maqaa jijjiirratee bilxiginnaa jee if waamu kunis warroonuma duraan TPLF waliin ta'uudhaan uummata keenya fixaa ture ajjeesaa ture hayyoottan keenya dhoomsiisaa ture jechuudha. Akka fakkeenyaatti yoo kan fudhannu ta'e yeroo ammaan tana waggaa lama keessatti taateen Oromoo irratti deemu jiru ajjeechaan saamichi inumaa yoo kan fudhannu ta'e akka hedduu namoonni tokko tokko miidiyaa gubbatti jaanitti inumaa sirna amma murna maqaa jijjiirratee dhufe kana duraan TPLF uummata irraa dhorkaa ture fakkaataa hojjan wanti isaan kana jaaniifis maali TPLF waggaa 27 ol biyya san bulchee dhugaadhaan waan hedduu uummata Oromoo irratti gaggeessaa ture. Akkasuma waggaa lamaan kanatti sirni amma jijjiirame jee sirni hogga Abiyyi Ahmediin hogganamu kun uummata Oromoo irratti hayyoottan Oromoo hidhuudhaan hayyoottan qaroo sabaatan ajjeesuudhaan wanti inni Oromoo godhutti jiru waan sirna dabre keessatti sirni gaafa nafxanyaan biyya bulchitu Oromoo ittiin jaamsaa turte akka Oromummaa dubbachuu hin dandeenye godhaa turte sanii wajjii wanti adda baafamu hin jiru saniif wanti deemaa ture hedduu waan nama yaaddeessaa ture akkasumas fuula duratti illee nama yaaddeessu amma mata dureewwan sadaffaatti yoo kan dabarru ta'e mee Lalisaa sabaa. Tole meegaa mata dureewwan sadaffaatti yoo kan dabarru ta'e yeroo ammaan tana abbootii qabeenyaa guutuu Oromiyaa keessatti hidhuudhaan dararuudhaan doorsisuudhaan akka isaan saba isaanii cinaa hin dhaabbanne godhaa jiran akkasuma hayyoottan hedduun mana hidhaa keessatti dararamaa jiran kana malees qeerroo jajjabduu irratti xiyyeeffachuudhaan hidhuudhaan ajjeesuudhaan sababa tokko maletti yeroo ammaan tana dargaggoonni Oromoo mana fi nagaan jiraachuu hanqateetii jira. Mee waan kanarratti Lalisaa sabaa mee akkamitti ilaalta akka nama tokkotti waan kana akkamitti ibsitame? Dhugaadha mee jecha tokkoon jecha kee kaduraa san gartee xumureetiin kanatti garagabtii sadaffaa kanatti darbaa dhugaa dubbachuudhaaf badii waggaa 27 wayyaanni dareete kana harka dhibbarra 67 ol kan itti gaafatamu warrumarraa aangoo qabu kana maal jennaan adda durummaadhaan bitti sun naannoo afur jalatti qodamteeti dhaaba afur jala qodamteeti biyya sun bulaa turte. Kanaaf addurumaadhaan ODPtu warra PP Oromiyaa JF gaamu kanaatu waggaa 27 darbe Oromoo kanatti wayyaanitti agarsiisa Oromoo saamaa ture. Kanaafuu waggaa 27 darbe keessas harka guddaa isaantu qaba jechuudha. Kanaas maaliin bira kutaa kan gartee duula gartee abboota qabeenyaa Oromoo irratti xiyyeeffachuudha jettee wanti kun waa lamaaf kayyatte jechuudha. Uummanni Oromoodhaa uummata Oromoodhaa hiyyoomsaa turanii mootummaan sirni dabranii jechuudha. Sirni kunis gartee wanni abbootii qabeenya Oromoo irratti fuulleeffateef abbootii qabeenya Oromoodhaa gaafa gartee hiyyoomsee Oromoo gartee hiyyummaadhaan jilbiifateef ta'e uummanni Oromoodhaa gaafii qoonqoo gaafata gaafii beelaa gaafata malee gaafii mirgaa gaafachuu hin danda'u. Sabni tokko yoo qabeenya hin qabaanne gaafii mirgaa kanatti gaafatu hin qabu. Maal jennaan gaafii qoonqoo gaafata jechuudha. Gaafii harka qalleeyyii ta'ee gaafii gartee waa tokko godhuu dhabe sirna gartee sirri jiisuun firraa kuffisuu hin danda'u. Kanaaf abbootii qabeenya Oromoo irratti xiyyeeffatan jechuudha. Gaafa gartee uummata Oromoo kana hiyyummaan miidhan uummanni Oromoo gaafii gartee fi of bulchuu hin taane gaafii inni gaafatu gaafii nyaatee buluu bira kan dabarre godhuudhaaf abbootii qabeenya Oromoo irratti xiyyeeffatanii abbootii qabeenya Oromoodhaa akkuma garaa jirtu baha Oromiyaa kanattis jiddu galattis bakka hundattuu maqaalee dha'uu barbaadu baannu hedduu saamanii jechuudha.
kana saamuun abbootii qabeenya Oromoo saamuun abbootii qabeenya Oromoo jilbifachiisuun uummata Oromoo guutumatti jilbifachiisuudha jechuudha. Kanaaf saamicha kana bittaa aangoo isaanii dheereffachuudhaaf saamicha kana gaggeessanii egaa duulli sabboontootaa fi gartee abboota qabeenya Oromoo dhabamsiisuudha wanni fuulleeffateef ummata keenya gartee gargaaruu irratti abbootiin qabeenya Oromoo kan dhugaan ummata Oromootiif quuqama qabanii ummata keenya gargaaranii ummata keenya bira dhaabbatan jechuudha. Kun gartee sirna kanaaf sirna Oromoo cunqursuu fi Oromoo bituu barbaaduuf mata dhukkubbiidha jechuudha. Maal jennaan Oromoon akka yoomtee waan tokko arganne waan barbaadanii fi kanaaf sirna kana xiyyeeffatan jechuudha. Kan isaan barbaadan gartee warra gartee isaaniin bakka bu'u nama isaaniin bakka bu'u jechuudha. Abboota qabeenya kana fi tolfatan kan gartee yeroo takkaas mootummaa kana gargaaree waraana isaanii gargaaree gibira mootummaa kanaaf galchuu barbaadanii kanaaf duulli gartee abboota gartee qabeenya Oromoo dhabamsiisanii duula gartee abboota qabeenya Oromoo dhabamsiisanii hasaanitiin bakka buusuudhaatii fi kana karoorfatanii walumaa galatti qabsoo Oromoodhaa dadhabsiisuudhaa fi abboota qabeenya Oromoo dadhabsiisuu dura kaayyeffatan jechuudha. Kanaaf Oromoo yoo abbaan qabeenyaa dadhabee abbaa qabeenyaa hin qabaatiin sabni qabeenyi qabni tokko qabsoo godhuu hin danda'u waan yaadanii fi kanarratti abboota qabeenyaa xiyyeeffatanii abboota qabeenya Oromoo irratti gartee duula gaggeessaa jiran jechuudha. Akkaan tole gaa daawwattoota keenya akkuma waa'illee xiyyeelali isaan kaasetti dhugumatti qabsoo yeroo gaggeessan qabsoon deeggarsa barbaachifti wanti abbootii qabeenyaa irratti xiyyeeffatan akkuma lalisaa sabaa kaasetti abbootii qabeenyaa yoo kan doorsisanii sodaachisanii qabsoo tana duru akka inni duuba deebi'u akka inni qabsoo tana hin deeggarre kan godhate ummanni Oromoo namni mirga fi falmatu qabsaa'uun ni ulfaata. Waan kanaaf jechaadha abbootii qabeenyaa irratti xiyyeeffatan akkasumas xiyyeeffannaa isaan beeytoota hayyoottan Oromoo namoota ija ummataa ta'an irratti xiyyeeffatan ija tokko gizee keessaa dhaamsan ija kaan waan jaamtuuf jechaadha irratti xiyyeeffatanii irratti deemsisaa jiranii kun kanumaan kan goolamnu ta'a. Ammaas mata dureewwan afraffaa kan nuti qabannee dhufne hegereen ummata Oromootii fi Oromiyaa waan amma deemaa jiru kana wajjin wal qabate maal ta'a isa jiru irratti jechuudha. Yeroo ammaan tana ummanni Oromoo hegeree isaa waan ta'u tilmaamuu waan dadhabnatti hin fakkaatu waan biyya keessatti deemaa jiru wajjin wal qabate yaadaanuu xiqqaa fi guddaan Oromoo yeroo ammaan tana hubannoo gaarii qaba karaa siyaasaatiinis karaa hundaanuu jechuudha. Xiyyeeffatee mirga isaa falmachuudhaaf mirga isaa kabachuu hin wallaalu. Mee waan kanarratti ammas gara waa'ila xiyyeeladisaa sabaatiin isin deebisa. Mee lalisaa hegereen uummata Oromootii fi Oromiyaa waan amma biyya keessatti deemaa jiru kana wajjin wal qabate mee maal ta'a jetteeti yaaddaa ta'e? Hegereen egaa galatoomii daraartu hegereen Oromoo fi Oromiyaadha harka uummata Oromootu jira. Uummanni Oromoodhaa gartee jabaatee waan silaa qaburratti ilaalcha gara tokko waan gartee nun baafne dutu jira ilaalcha gartee tokko dadhabaa dhiisanii wanta waliin nu qabu Oromummaa irratti biyya irratti waan kana jidduu gala godhatanii waan kanatti walii galuun dirqama jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoodhaa hiree isaa harka jirti malee harka biraan jirtu ajandaa gartee diinni keenya gartee diinonni Oromoo fi Oromiyaadhaa baasanii anaatu isaan dhuffatan kanarraa haasa'uu dhiisanii hayyoonni Oromoo tana keessaa banii Oromoo fi Oromiyaan maal ta'uu qabdi waan jiru irratti marii bal'aatu sefeessaa akkuma gartee dhaabbiilees qabaniin garaagarummaan jirtu achumatti taate garaagarummaan jirtu Oromoo fi Oromiyaa jidduu seenuu qabdu maaliif sabni tokko akka sabaatti waan waliin qabu waan qaba jechuudha. Waan waliin qabu irratti walii galuun dirqama ta'a waan gartee siyaasaadha san duwwa jechuudha. Maal jennaan bakka Oromummaan badu jirtutti bakka Oromiyaan badutti jirtutti dhimma siyaasaati jechuun uummanni Oromoo dura dhaabbatee hayyoonni wal qocoruun hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf dhimmi Oromiyaadhaa hunda keenya ilaallata dhimmi Oromoodhaa hunda keenya ilaallata bakka kanatti wanni baduu jirtu Oromoo fi Oromiyaa sabboonummaa fi eenyummaa Oromootiin baduu jira jechuudha. Eenyummaan Oromoo siyaasaa miti sabboonummaan Oromoo siyaasaa miti Oromiyaan siyaasaa miti. Waan hunda keenya waliin qabnu jechuudha. Maal jennaan paartiin Oromoo kamuu sabboonummaa Oromoodhaa tan Oromoof dhaabbatte egaa waan faalleessituun qabdu jechuudha. Akkasuma Oromiyaa fi dantaan Oromoodhaa hunda keenya ilaallatti. Kanaaf dantaa keenya jiddu gala godhannee qabsoo keenya gara dantaa keenya jiddu gala godhachuu irratti deebisuu qabna jechuudha. Garaagarummaan jiru akkuma jirtu ta'ee namni tokkoomuu hin danda'u. Garuu ammoo waan waliin qabu irratti tokkooma dirqama jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoodhaa hayyoonni Oromoo beektoonni Oromoo waan waliin qabu irratti tokkummaa isaa cimsatee biyya isaa yeroo itti baraaran amma diinni biyya isaa nyaachuudhaaf biyya alatti wal lola lolli gartee biyya alatti wal lolan kunneen deemee Oromiyaa irra dhufa. Kanaaf hegereen Oromiyaa yoo ammatti gartee uummanni Oromoodhaa afaan tokkoon tokkummaadhaan kee diina isa jidduutti isatti nyaachuudhaaf dabareedhaan afaan itti banu kana yoo ofirraa dura dhaabbachuu baate yoo ofirraa deebisuu baate jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoodhaa garaagarummaa jirtu dhiifnee tokkummaa teenya xiyyeeffannee maal waliin qabna maal waliin dhabne
waliin jechuun wal hubachuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf uummanni Oromoo hundaatu gabroome gabrummaa keessa jiraachuu hundi keenya ni beekna. Bilisummaa barbaaduuf tokkummaan keenya falata kananii amanne jechuudha. Kanaaf waan qabnu irratti waan waliin qabnu irratti xiyyeeffachuu qabna jechuudha. Wal bubbutuu fi miila wal jalaa fuudhuu dhiifne namoota waan danda'uun qabsoo Oromoodhaa bira dhaabbatee qabsoo Oromootti dhisuun dirqama isaa jechuudha. Abbaan diinagdee hin danda'u, abbaan humnaa hin danda'u, abbaan siyaasaa hin danda'u qabsoo Oromootti xiyyeeffachuu qabana jechuudha. Yeroo kana salphina guddaatu uummata Oromoo irra jira. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha hayyoonni keenya mana hidhaatti jiranii Abdii Raggaasaa, Johaar Mahammad, Baqqalee Garbaa hayyoonni kun oduu mana hidhaa keessa jiranii uummanni Oromoodhaa calji'ee hayyoonni Oromoo calji'ee taa'uu hin qabu. Ajandaa gartee Tigraay fi nafxanyaadhaa ajandaa godhachuu hin qabu jechuudha. Tigraay akkas taate Amaarri kana ta'e kun ajandaa hin ta'uu hin qabu. Oromoon maal ta'uu qaba? Ajandaa isaaniif kaa'uu qabna. Yeroo baay'ee nuti ajandaa namarratti wal fidnaa, ajandaa nama haasaa, feesbuukiin keenyaaf miidiyaan keenyas hundinuu manni Oromoo guutuun ajandaa nama Tigraay fi ajandaa kana haasa'u. Kana haasa'uun qabu manni Oromoodha. Ajandaa ifiif lafa haayyatee irratti diinni silaa nurratti haasa'uu qaba. Garuu nuti ajandaa diinni nuu boceen yeroo hedduu ifiifis wal rukutaa jirra. Wanni kun hin eegamu waan dhabne Oromoon akka sabaa waan dhabne qabna. Akka sabaatti gabroomne, akka sabaatti waa waliin dhabne, akka sabaatti miidhamaa jirra. Kanaaf miidhama akka sabaatti nurra gahaa jiru kana akka sabaatti qolachuu dandeenya waan ta'eef kanaaf siyaasaa xiqqoodhaaf jecha anaatu gattee olaantummaa anaatu kanaa jecha hiree uummata Oromoo kana gartee gara dukkanaatti oofuun hin barbaachisu. Uummanni Oromoodhaa waggaa 150 gabroome, Oromoo waggaa 150 gabroome jennee dhaloota dhufuufillee dabarsaa ooluun salphina. Oromoo waggaa 150 gabroome asirratti dhaabbachuu qabdi. Gabrummaan jechuudhaaf fala tokko lafa haayyachuu qaba uummanni Oromoodhaa jechuudha. Kan xiqqaa guddaan daandii kanarra adeemu jechuudha. Kanaaf wanti amma jiru Oromoodhaaf dhaaba siyaasaa kana dhaaba siyaasaa hin taane akka Oromootti cabina keessa jira. Akka Oromootti wal gaafannee hayyoonni Oromootii fi dhaabbileen siyaasaa Oromootis walitti dhufee waan godhuu qaban yoo godhu baatan seenaan guyyaa boru isaan gaafata jechuudha. Kanaaf hayyoonni Oromoo bakka jiranirraa ifi uummanni Oromootis hayyoota isaatti iyyee Oromoo fi Oromiyaa baraaruu qaba jechuudha. Diinni hamaan kan waggaa 27 caalaa diina waggaa 27 dura du'eetu Oromootti labaaqee Oromoo fi Oromiyaan dhabamuuf deemti. Kanaaf callisuun qabanii dirqama seenaa jalaa bahuu qaba hayyoonni keenyaa fi uummanni Oromoo guutuun jechuudha. Kanaafuu ana kana akkasii ilaalutti akkana jechuudha. Tole lalisaa ani soomaatti jette kanarratti waan xiqqoo dabaleetiin mee sagantaa keenya goolamnaati. Akkuma ati jettetti waa'illi keenya lalisaa sabaa je'etti gaa daawwattootaa fi kabajamtoota keenya amma waan biyya keessa deemu jiru kana wajji wal qabatee hegereen uummata Oromoo maal ta'a waan jirratti uummanni Oromoo keessaa fi biyya alaa paartii isaa tan jaalatu tan amanu hunda namuutu san jalatti hiriiruudhaan paartii isaa akka jabaattee dhaabbattu godhuudhaan akkasuma namoonni hedduun biyya keessatti sababa kana wajji miidhamaa waan jiranii fi miidhaa kana akkamitti ifirraa kaasna hegereen keenya fuula duraa kana akka hin miidhamneef maal godhuu qabna waan jirratti uummanni hundinuu qeerroo qarreestee hayyottanii fi beektoon biyya alaa jiran hundinuu irratti mari'achuun xiyyeeffannaa waan keenya irratti dhimma Oromoo fi Oromiyaa irratti kannu wal dhabdee akkuma waa'ee lalisaan jeetti wal dhabdee paartiilee garaagaraa wal dhabdee naannoo fi federaalaa jidduu jiru dhiisanii wal dhabdee yeroo ammaan tanaa waan Oromiyaa keessatti deemu jiruuf xiyyeeffannaa kennuun hedduu barbaachisaadha. Kanumaan jennee irraa baana tahaa waa'ee kiyya lalisaa sabaa wanti dabaltu yoo qabaatte itti dabali. Egaa fitteetis kaaftee waan jiru silaa waan irraa fijee dubbattee fittee jirta. Ani dhaamsa tokkoon qaba uummata Oromoodhaatii fi uummanni Oromoodhaa yeroo ammaa kana salphina guddaa keessa jirra. Garaagarummaan jirtu akkuma jettuttee rakkoon nuti as deemu jirutu guddaadha. Kanaafuu namuu waan dandeenyu gartee tattaaffii haa goonu dirqama seenaa jalaa haa baanu biitti teenya dirqama nurraa qabdi. Uummanni keenya kan mana hidhaatti nuuf jecha rakkachaa jiru sun dirqama nurraa qabanii abdii teenyaaf irra nuuf jecha falmanii mana hidhaa seenii isaan illee abdii qabanii abdii isaaniif ta'uu qabna, abdii biyyaa ta'uu qabna, abdii Oromoo fi Oromiyaa ta'uu qabna. Uummata Oromoo bira dhaabbachuu qaba, qabsoo isaa ittihuu qaba. Tole gaa waa'ee keenya lalisaa sabaa guddaa galatoom yeroon teenyas waan deemaa jirtuuf qophii tulluun maal jettii keenya irra asumarratti kan goolamnu ta'a. Tole gaa daawwattootaa fi kabajamtoota jaalatamtoota OIB qophii tulluun maal jettii kallattiin isin biraan gahaa jirru irraaf asumarratti kan goolamnu ta'a. Torbaan dhufu hanga qophii tulluun maal jettiitii walitti deebinutti nagaan nuuf tura.